Halo Abba. Halo Garbe. Salam alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii Abba? Fayyaa jirtaa garii? Jira nagaa rabbiin galannaa ga'u akkam isin nagaa jirtanii? Wallaahi alhamdulillahi rabbil aalamiin hafuura keetuu dhabne naga'umaa mucaa. Wallaahi Abba naga'umaa. Ijoolleen nagaa maatiin biyyaa nagaa jiru? Wallaahi nagaa haateellee nagaa kaleessuma tana nuu deette. Nagaa galata rabbiitiillee naga'umaan rabbiin hiike. Mee akkamatti Garbee kiyya fuudha hartan jedhanii gurbaa achitti? Abba sanumaaf isinif bilbilee beektanii? Fuudhaa jira ijoollee biyya arabaa tana birriillee hin qabdi hin dalagatti qalbii waan yaaddeetuma isinittillee himuu sodaadhe. Amma mee sodaadhullee isinii hima jedhee isinii bilbilee Abba. Maali sila ta duraatu homaa itti ergaan jirtu sunuu waan nyaattu dhabde adhu ijoollee waliin asitti mataan na dhukkube tammaa nati fuudhuuf amma achitti bada himoo kana akkana isin godha amma maali fuutummaa natti fuutu tun ijaartii duraa irratti. Abba isiin haateettu jaddisaa isiin qabeenallee hin qabdi lukkootuma sanaa gurgurattu. Hayyee. Asi fuudhaan ta birrii qabdu jira Abba. Maal lukkuullee lukkuun faranjitti tagaafa kaanatti bunaanaa bitattu jettee gaafa duraa bittee itti kennite mucaallu kadha'ee cabsee buuphaallee buusaan jirtu maaliin buna bitatti intalli? Akkasumatti haa qallabdee akkasuma cabduu sanuma hiiteetuma haa qallabdu Abba amma asittani fuudhuu murteessee jira waan jettan naan jira. Ani waa takka keessan jiru intala tana irratti ani intala biroo hin fidu. Intala tana irratti hin fuudhu anoo hiifuu ganda isaaniillee gaafa sargiillee hin dhaqu tana irratti sii himeetiin jira. Maali dhalammaan biyya arabaa ka isin viidiyoo koolii jettee hima argaa jirra feesbuukii maalii kunoo gurbaan galgala ganama kiunuu gaas bira asitti nu bira jiru Mustafaani akkanumatti janaan halkanii guyyaa atillee sanumaaf akkanatti amma fuudhaaf achiin ani keessan jiru nama biroo ergadhu hin dhaqu ani. Abba akkasii miti mucattiin tidaatiillee hin qabdi kun asitti hojii bareedduu qabdi shintibeetii arabaa tanallee hin nazzafti dalagaa bareedduu qabdi Abba isii fuudhuu wajeelee. Shintibeetiin arabaa sidaati. Badaa mucaan badaa dara himaame as deemi ilma kee waan jedhun dhageetta shintibeetii taraddi. Ajaa'iba taasitti. Dikee mooraa keessaa hartu fuudhuu si wayya an dhugaa siin jedha yoo ka fuudhallee ajamtu taate itti geette hin jarjarin dhalaan biyya achiitti galte kunoo asittuu irbaayimuu ta inni fuudhe asitti haga galte afaan arabaatiin inni asitti afaan hin beeku kallii walli yoo jettu asin gara galtu dhalaa biyya arabaa ani sitti hin dhiisu. Abba tanuma wayyaa godha waa maraaf wantanuma laale Abba afaan illee hin beetti ani illee hin beeka yoo galleellee afaan garagaraa dubbanna Abba. Amma ka jedhu ani mucaa kiyya. Ati dhalaa achii dhiiti yoo galte anuu sitti fuudha yoo birriillee yoo inni jette lafallee sii qote kunoo kumtaala tokkoo fi madaabaraa fi unnaa lama taate gaaraa sunillee laftillee wayyama bayaa jirti waan bardeen gaddaa irraa maali wannummaan si fuudhaaf si jarjarse suuta dalagadhuu gali asitti sitti fuudha dhalaa biyya arabaa ani sitti hin fuudhu. Abba waan feetanillee gootan asuma fuudha abbaa kiyyaani na dhiisaame kalaase. Ani kalaasii keen beeku deemi akkumatti fuudhi ergadhu warruma duraan ergatuufi olii galtanii malee ani intala tana irratti lukkuulleen cabdee kasitti himaa jiru tuunu waan ittiin bultu dhabde maali naa jiraattuuf ati taanillee narra hiitte yoo boru ganama qabamtee sunillee galte tanallee narratti kuffisuufi. Maal gootarree silman rakkataa waa marattuu isinuma qabaanillee abbaa kiyyaan fuudhee karaa fuudhee yaada isiniin ga'e malee. Akkana niftuure hagati mimmiftu jedhe namichatu dhageeffadhu mee mammaaka tokko namichatu dhugee lafaa gannaa hin rooba waan hin falaqqisa yoo waan hin falaqqisu malee lukan fuudhu akkana niftu hagati mimmiftu jedheeni achi tankaarfate akkana niftuure eega fuute kaa maal goona mucattiin amma si bira jirtii reeta fuute. Mucattiin amma ulfaa Abba mana yaalaa deemte galgala dubbiftanii. Ni ka'u mallee oduman hidhatiin waaqa keessanii yoo laa ijoollee waliinonni jettanii. Ni kaanni baraafuu badee Abba ni kaa kamaaleeti ni kenni gaafa biyya galle ni kaanuu godhani. Maal taaree baluu ijoollee lama akkasuma argate gafuute birriin qabdiimi. Birrii dambi qabdi birrii 3,000 qabdi. Maal anaallee waan aan ergitanii ree kunoo idaanii gibiriif madaabaraallee narratti baatanii. Birrii gaaf duraati ergitellee keessaa hin balleesse 20,000 haatellee dhukkubee kunoo isiillee haakimiin fide anallee
uffata illee hin qabu waan aan ergitanii ree ammallee. Mee intala tana ni kaa'adhaa dura abba intala tana ni kaa'eddee ka'eeti. Eegasii ulfoofte maal gootaani kaallee onnummaan hojii xaartuuf hin jiru. Gaafuma galtan maxxaanii alama warraa fiddaniiti. Dhiisinurraa waan haa erge. Abba meelaa akkasii miti amma mucattiilleen abbaa kiyyaallee jetti ani teessan tana danda'an jiru abba. Adaa isitu maani? Anillee walumaani mee waa laalaan haa ergaa yookaan birri maas jirtu tana balleessaan. Abba isiin alaa balleessitanii waan abboomaaf isinii damadhullee hin qabu. Biyya sanitti illee galu ani dafqee asii isinii ergee re'een baatisee akka hin taane ta'ee fuudhaa isin. Maali kaa gurbaa wanni ilma dhalchaniif guyyama akkanaa kana nama xaqqamuufi kumuma 5 irraa naa dhaami kaayoo achiillee naan ergine. Teetiinillee duraa wal fixaarraa bilrii ilma kiyyaa akka waan kophatti si dhaltee balleessitee naan jette. Isin dhugaa jette qofanna dhaluun ooltu. Maali dhibe maysiitiif anillee wacii keessummaa natti dhuftu oo magaalatti argu waa shaayii godhaan malee kophatti nyaadhe ani achi na baafte addaatillee haate moolii natti kottu galii horii keellee narraa oofadhu intala teellee ta duraa waradhullee hadharraa daanga baasi manaana kalaasi nagaan jiraadhu cufadhee jira bilbilaani sirratti maal jedha achi ba'ee waan haati gorsitu kuni hundi.